الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث السادس، حديثني جهفادا، عن أبي عبد الله نعمان بن بشير، نعمان بن بشير رضي الله عنهما، أبا عبد الله الراودي فميجرة، مكان نعمان بن بشير، نعمان بن بشير كجدم، رضي الله عنهما، رب جل لمان الراها جالته، قال جده: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي رجه، يقول حال جنون: إن الحلال بين، حلال بين إفقالا. كيف ظهوره؟ إفقالا جتنا كمي؟ إما بدليل يدل على أنه حلال، وإما بسكوت الشارع عنه إذا كان من باب العادات. حلال فقال جتون تكا رقاداني، رقا قرآن حديثات كحلال جتون أجيرتون فقال، تكي مو شارعين أبا شريعة رسول الله عليه الصلاة والسلام irraa jallisuudhaan، yoo baaba aadaa irraa taate irraa jallisuudhaan fagalaadhaan. فما سكت عنه الشارع فهو عفو، waan shaari'een irraa jalliseetiin jedhe irra dabramaadha، wanni sun halaali jechuudha. إن الحلال حلال بين ifagalaadha، وإن الحرام حرامni بين ifagalaadha. حرام جتون ما دل الدليل على أنه حرام، وان رقان إني حرام جتون رتك أجلج. وبينهما أمور مشتبهات، الدو جرى لماني، الدو حلالات حراما، أمريلي مشتبهات والفكات تجرى، وانتوتا والفكات تجرى، كحلالما نسيلي إفهنقلين، كحرامما نسيلي إفهنقلين. لا يعلمهن، إسيهم بيكو، كثير من الناس، هدون namarraa isii hin beeku. Hedduun namarraa taate hin beeku yeroo jennu, namni gabaaboon ni beekaa jechuu asirraa arganna. Namni gabaabaan ni beeka. Olomaa'iin warri ilmii kana keessa gadi seenanii ilmii kana keessatti hubannaa qaban ni beekanii jechuu. فمن اتقى الشبهات، namni eeggate، الشبهات waan namarratti wal fakkaatu namni eeggate, ka halaalummaan isaatii fi haraamummaan isaa ifa hin bahin namni eeggate، فقد استبرأ لدينه، dhugaa qulqullinna barbaade، لدينه، diinaa isaatiif qulqullinna barbaade، وعرضه، gurra isaatiif illee qulqullina barbaade, maqaa isaatiif akka maqaan isaa isa hin banne qulqullina barbaadee jira jechuudha. Nam tokko waan halaalummaan isaatiif haraamummaan isaa ifan galii yoo dalage, diina isaa keessatti illee hir'ina fiduu danda'a, maqaan isaa illee isa baduu danda'a jechuudha. Namoonni ebalu waan akkanaa dalagaame jedhee gurra isaa isa haasa'uu danda'a. فقد استبرأ، dhugaa qulqullina barbaade، لدينه، diina isaatiif، وعرضه، gurra isaatiif. ومن وقع، namni bu'e، في الشبهات، waan namatti wal fakkaatu keessa namni bu'e, namni dalage، في الشبهات، waan namatti wal fakkaatu namni dalage، وقع في الحرام، haraama keessa bu'utti dhiyaate, haraama keessa seenutti dhiyaate. كالراعي، rasuulli عليه الصلاة والسلام fakkeenya nu godhaa jira. كالراعي، akka tikseeti namni jechuudha. Waan namatti wal fakkaatu dalage، كالراعي، akka tikseeti، يرعى، ka tiisu، حول الحمى. Moggaa kalootitti. Moggaa kalooti himaa jechuun kaloo marga jechuudha abbaan kalate. Hawlal himaa jechuun moggaa kalootitti, moggaa margaatitti. Yuushiku hin dhiyaata. An yarta'a fiihi yuushiku hin dhiyaata. Wanni inni tiiysu sun hin dhiyaata. An yarta'a fiihi isarraa dheedutti. Waan sanirraa dheedutti hin dhiyaata jechuudha. Akkuma namni moggaa kalootitti, moggaa margaatitti horii wayii yoo tiikseetiin jedhe horiin sun marga san keessa seenee dheedutti dhiyaatutti, namni jechuun waan namarratti wal fakkaatu dalage haraama keessa seenutti dhiyaateetiniin jira, haraama keessa bu'utti dhiyaateetiniin jira jechuudha. Ala dhagaha. Wa inna likulli malikin hima, cufa mootiitiif himan kalottu jira yookaan ammoo himan daangattu jira. Cufti mootiidha waan daangaa itti godhee waan akkanaa hin dalagina, waan akkanaa irraa fagaadhaa jedhettu jira. Alaa dhagahaa, wa inna himallaah kaloon Rabbii yookaan ammoo daangaan Rabbii, wanni Rabbi daangesse jechuudha. Alaa dhagahaa, wa inna himallaah daangaan Rabbii mahaarimuhu waan inni haraama godhe, waan inni haraama godhee hin dalaginaa jedhettu iyyuu daangaa Rabbiiti, kaloo Rabbiiti. Alaa dhagaa, wa inna himallaah kaloon Rabbii mahaarimuhu waan inni haraama godhe arraba nabiyyii isaa irratti. Alaa dhagahaa, wa inna fil jasadi qaama namaa keessa mudugatan kutaa fooniittu jira. Mudgaa jechuun qix'atu lahmin cittuu fooniiti. Likkii waan silaa alanshamuu. Idaa salahat salahal jasadu kullu, idaa salahat yoo tolte, kutaan foonii sun yoo tolte, idaa salahat bil iimaani wattawxiid yoo iimaanaan tolte, yoo tawhiidaan tolte, salahal jasadu kullu, salaha hin tola, al jasadu kullu qaamni isaa marruu. Aljasadu kulluhu qaamni isaa marruu ni tolaa jechu. Wa idhaa fasadat yoo badde shirkiidhaan, munaafiqummaadhaan, kufriidhaan yoo badde mudgaan sun, fasada aljasadu kullu qaamni isaa martuu ni badaa jechu. Alaa dhagahaa, wahiya isiin alqalbu qalbiidha. Rawaahul Bukaariyyu wa Muslim. Hadiisa kana Bukaarii fi Muslimtu yoo odeesse jechu. Asirraa wanni fudhannu amiirri waa hundaa qalbiidha jechu. Waan qalbiin yaadde qaamni dalaga. Akkuma jechu yoo hoogganaan biyyaa tokko biyya hoogganu yoo inni badeetiin jedhe biyyi guutuun baddu, qalbiin namaa yoo baddeetiin jette qaamni guutuun bada. Yoo qalbiin sun tolteetiin jette qaamni namaa marruu ni tolaa jechuu. Kanaaf qalbii keenya Rabbi nu haa bareechu, warra qalbiin isaa tolee qaamni isaa guutuun tolee milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Alhadiisu Assaabic Hadiisni torbaffaadha. An Abii Ruqiyyata Abbaa Ruqiyyaa irraa odeeffamee jira. Tamiim binu Owsii ka jedhamu maqaan isaa. Addaariyyi ka gara ganda yookaan gosa Daarii jedhamtu erkifamu jechuu. Gosti isaa Daarii ka taate yookaan gandi isaa. Rabbi isarraa haa jaalatu. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qaala, nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam qaala jedhe, addiinu nasiha diinaan annasihatu toltuu yaaduudha, kayrii yaaduudha. Diinaa wanni jedhamu toltuu yaaduudha, kayrii yaaduudha. Qulnaa jenne, nuti ummanni sahaabaadhaa warri bira jiru, qulnaa jenne jedha Abii Ruqiyyaan, liman eennuufi, eennuuf toltuu yaanna? Qaala jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, lillaahi Rabbiif toltuu yaaduudha. Rabbiif toltuu yaaduu jechuun tawxiiduhu isa tokkochoomsuudha. Wa wasfuhu bisifaatil kamaal. Sifa guutinnaatiin, sifa Rabbii keenya ka guutuu taateen isa wassafuudha. Wa tanziihuhu ammaa laa yaliiqu bihi, waan isaan hin malle irraa isa qulqulleessuudha. Wa tajannubu macaasiih, ma'aasiyaa isaa isa faallessuu isaa irraa fagaachuu. Wal qiyaamu bixaa'atihi, akkasuma ammallee isa tole jechuudha. Wal hubbu fiihi wal bugdu fiihi, isaaf jecha nama kheyrii dalage tokko jaalachuu, nama hamtuu dalagee hamtuu irraa deebi'uu dide Rabbiif jecha jibbuttuyyuu Rabbiif toltuu yaaduu jedhamaa jechuu. Akkasuma ajaja isaa fudhachuu, waan inni irraa dhoogge irraa dhorgamuu. Walikitaabihi, kitaaba isaatiif toltuu yaaduudha. Kitaabaaf toltuu yaaduu jechuun al-iimaanu bi'annahu kalaamullaah. Kitaabni Qur'aanni kalaama Rabbiiti jedhanii amanuudha. Imtisaalu awaamirihi, ajaja silaa Qur'aani keessa jiru, ajaja Qur'aana Rabbii keessa jiru fudhachuudha. Ijtinaabu maa nahaa anhu, waan Qur'aani Rabbii irraa dhoorge irraa dhoorgamuudha. Wa tilaawatuhu haqqa tilaawati, dhugaadhaan haqaan isa qara'uudha jechuudha. Walirasuulihi, ergamaa isaatiif toltuu yaaduudha. Ergamaa isaatiif toltuu yaaduun al-iimaanu bi'annahu rasuulullaahi haqqan, haqaan ergamaa Rabbiiti jedhanii isaaf toltuu yaadu. An tu'mina bi'anna bikulli maa akbara bihi, cufa waan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam odeessee itti amanuudha. Min akbaaril maadiya, oduu dabritee fi oduu ganaa dhuftullee waan ergamaan alayhi salaatu wassalaam odeessanitti amanuudha jechuudha. Akkasuma ajaja isaanii fudhachuu, waan isaan irraa dhoorgan irraa dhoorgamuudha. Akkasuma shari'aa isaanii irraa deebisu, nama jechu shari'aa kana keessatti waan hin taane dalagu irraa deebisuttuyyuu ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam nasihaa yaaduu jedhama jechu. Wali'a'immati muslimiina, imaamman muslimtootaatiif nasihaa yaadu, dura bu'oota muslimtootaatiif, hooggantoota muslimtootaatiif nasihaa yaadu. Hooggantoota muslimtootaatiif nasihaa yaadu jechuun i'tiqaadu imaamatihim, isaan hoogganaa keenna jedhanii yaadu. Nashru mahaasinihim, keyrii isaan dalagan, toltuu isaan dalagan biyya keessa facaasu. Hamtuudhaan isaan dubbachuu dhiisuudha. Aybii isaanii biyya keessa facaasuu dhiisuudha. Adamul khuruuji alayhim, isaan irratti hiriira bahuu dhiisuudha. Imaama muslimtootaatiin as yaadu jechuun yoo isaan dogongoran dogongora isaanii isaanii sirreessuu, bakka isaan dagatanitti isaan yaadachiisuttuyyuu isaaniif toltuu yaaduu jedhama. Wa'aammatihim, mara isaaniitiif, mara muslimtootaatiif nasihaa yaaduudha jechuudha. Mara muslimtootaatiif nasihaa yaaduun wa ta'aliimuhum, diinaa isaan barsiisuudha. Wa ta'aliimuhum umuura diinihim wa duniyaahum, amrii diinaatii fi duniyaa isaan barsiisuudha. Wa saddi haajaatihim, akkasuma haajaa isaanii, dhimma isaanii waan isaan barbaachisu isaaniif cufuudha jechuu. Kanattuyyuu muslimtootaaf nasihaa yaaduu jedhama. Rawaahu Muslim, hadiisa kana imaamul muslimtuyyuu nu odeessa jechuudha. Bal'innaan kitaabni bal'isee akkaataa nasihaa bareechee dubbatee jira. Waan amma dubbanne kana guutuu isaaniitiif nasihaa yaaduun, keyrii yaaduun, walumaa galatti diinaan keenya waan of keessaa qabu hammeenna isaa osoo hin taane nama kamiifiyyuu toltuu yaaduu asirraa fudhannaa jechuudha. Nama walii toltuu yaadee milkaa'u Rabbi nu haa taasisu.